Egaa akkuma asirratti argaa jirtan kuni obboloota koo biyya Qaatarii jechuudha. Dubaayii dura akkana turte. Egaa Dubaayii cufamnaan immoo gara Qaataritti darbanii jechuudha. Egaa akkuma argaa jirtan namoonni kuni baay'ee rakkachaa fi wanta beektanii yeroo ammaa kanatti isaan keessa jiranidha. Shamarran hordoftoota kabajamtoota chaanaalii yuutuubii as jalatti argamtanii jirtu bakka jirtanitti nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha. Egaa asirratti akkuma argaa jirtan dhugaa dubbachuuf namoonni hedduun dubartoonni dhiirri 400,000 hanga 500,000tti kaffalanii kan biyyaa ba'anidha. Egaa yeroo ammaa kanatti dhugaa dubbachuuf baay'ee rakkachaa jiru jechuudha. Egaa kanaaf warreen argitan immoo osoo irraa of eeggannoo gootanii wayyaa achi deemtanii qarshii kana hunda kaffaltanii biyya san deemtanii achitti rakkachuurraa odoo saagaaggaatanii xiqqooshii hojiin hin argamu moo hin argamu jettanii adda hin baafatin gara biyya Qaatarii hin deebinaa. Akkuma argaa jirtanii namoonni hedduun achitti rakkachaa jiraasiniin jedha. Egaa obboloota koo miila darbeen beektuu Dubaayitti illee akkanumatti baay'ee tokko namoonni hedduun rakkachaa fi wanta dhugaa dubbachuuf hanga lubbuudhaan darbanitti illee ijoolleen asitti kan dhufaa turanidha jechuudha. Kaampaanii jedhanii kaampaaniirraan dhufanii warreen kaampaanii sun immoo ijoollee akka barbaadanitti hojjisiisanii damoosa isaaniitillee damoosa xiqqaa gadaanaa achitti samma maal jedhu seetanii Qaataritti sobanii dallaalonni jechuudha. Asitti dhagaanii infoormeeshinii Dubaay irraa fudhatanii gara Qaataar fiduu qabanii jechuudha. Fidanii maal jedhuuni naannoo qarshii hangana argatta jedhaniitu odoo namoota saniif hojii hin kennin namoota biyyarraa baasaa jiru jechuudha. Kanaafiyyuu of eeggannoo godhaa obboloota koo. Dhugaa dubbachuuf waan baay'ee tokko nama gaddisiisu namoonni osoo qarshii 400,000 yookiin immoo 500,000 hanga kaffalanii biyyaa ba'an ittiin suuqii tokko banatanii ittiin horii tokko horsiisanii biyya ofiitti jijjiiramuu danda'u. Garuu immoo asitti Qaatar kanatti ijoollee baay'een namni baay'een dhugaa dubbachuuf akkas jedhanii shawwadamanii kan dhufanii achitti biyya san keessatti rakkataa jiranitu jira jechuudha. Namoonni ani beekuyyuu baay'eedha. Kanaafiyyuu obboloota koo hin shawwadaminaa, sirriitti of eeggannoo godhaa. Yeroo ammaa kanatti dallaalonni dhugaa dubbachuuf yeroo darbe Dubaayitti akkanatti hojiin hin jiraa jedhaniiti ijoollee biyyarraa baasaa turanii birrii qarshii isaanii nyaachaa turanii bilaashatti hojii hin galchine birrii isaaniitti ittiin gorre ijoolleen akkanatti dallaalonni shawwadanii ijoollee baay'ee kasaarsaa turanii jechuudha. Kanaaf ammallee waan kana osoo qabatamaadhaan hin dhagahin qabatamaa hin ta'in namoonni achi deeman kun miidiyaa yoo fayyadamtan ni argitu taarifa miidiyaa irratti namoonni hojii dhabanii akkaataa itti taa'anii akkaataa itti bu'aa jiran osoo argitanuu gara Qaatarii hin deemina. Dhugaa dubbachuuf namoonni achi jiran bakka ta'an dhabanii wanta nyaatan dhabanii akkanatti cinqatiidhaan akka sammuu ta'aa jiru namoonni baay'een jechuudha. Kanaafiyyuu akkuma argaa jirtan dhugaa dubbachuuf viidiyoon isaanii baay'ee tokko nama gaddisiisa. Osoo argitanii booletti hanga booletti hin fiduu namni achi fuudhu walirratti fiduu namni achi fuudhu hin jiru. Kanaafiyyuu dhuftaniitoo biyya ormaatitti rakkachuu biyya ofiititti rakkachuu isiniif wayya. Annaa kanaafiyyuu obboloota koo dhugaa dubbachuuf baay'ee rakkoodha. Kanaaf akkasiniin jedha. Kanaafiyyuu warreen gara Qaataar imalaa jirtan yookiin immoo karaa waraqaa oolanii irraa of eeggannoo godhaa isiniin jira. Ijoollee baay'een akka rakkataa jiranii gara miidiyaatiin akkuma argaa jirtanidha. Kanaafuu akka biyya Dubaayii kanatti osoo rakkattanii yookiin immoo lubbuun keessan hin jedhin irraa of eeggannoo gochuu qabdu isiniin jedha. Dhiirallee ta'ee dubarallee ta'ee dhugaa dubbachuuf yeroo ammaa kanatti rakkinni ijoolleen keessa jirtu baay'ee rakkina ama waan ta'eef sirriitti irraa of eeggannoo godhaa isiniin jedha. Namoonni baay'een achitti rakkatanii dhugaa dubbachuuf hanga baqa nyaatallee dhabaniitti yeroo ammaa kanatti ni beektu. Baay'ee rakkoo hamaa keessa jiru. Kanaafiyyuu warreen ganaa biyyaa dhufuudhaaf jirtanii biyya Qaatar irraa of eeggannoo godhaa. Hamba hojiinillee warra deemeefuyyuu hojiidha argataa hin jiraniitiin jedhanii kan ta'anidha.
Akkuma argaa jirtanii biiroo keessatti illee ta'ee warreen qarshii guddaa kafalanii dhufan irree ta'ee akkanatti kan ta'aa jiran jechuudha. Waan baay'ee tokko nama gaddisiisudha dhugaa dubbachuuf ijoolleen qarshii kana hunda gadi naqanii osoo hojii tokko ittiin hojjetanii irra waa baay'ee hojjetu. Hanga biyya ormaa keessatti angalatta'amanii akkanatti kun lubbuu isaanii darbee ni beektu. Dubaay kana keessatti wanta ta'amaa ture yeroo duraa'ee hanga ijoollee hedduun biyyarraa kaampaaniidha jedhanii fidanii asitti ijoollee waan nyaatan dhabanii ijoollee baay'ee kan lubbuudhaan darbe jechuudha. Isaan yoo lubbuudhaan darbanillee akkasuma kaampaanii keessatti warreen gara kaampaaniitiin dhufanii reefumallee kan dhabanitu jira jechuudha. Ni beektu Dubaay keessa warreen jirtanii. So kanaaf waan akkanaa kanarraa odoo of eeggannoo gootanii gara seera qabeessan deemtanii gaariidha. Dallaalan kinoo hojiin dallaalaa kanaadha, waan gaarii hin hojjettu. Dallaalan akkuma argaa jirtanii qarshii qofa nyaachuudha. Wanti ishiin osoo wanti waa hin beekin hojiin hin jiru osoo hin beekin namoota walitti hartee asitti ijoollee angalatta'aa jirti jechuudha. Isheen qarshii ishii qofa nyaattee namaaf hin yaaddu. Kanaafiyyuu warreen gara dallaalarraan deemtan ammas taanaan of eeggannoo godhaa. Maaliif osoo gara seera qabeessatiin dhuftanii dhugaa dubbachuuf biiruma sanirree qabattu. Qarshiin keessan biyyatti illee deebitan qarshiin keessan sinii deebi'aa jechuudha. Dallaalaan amma fakkeenyaaf yoo qabame birrii kaffalee ba'a. Na warreen biiroo sanii waa meeqa kasaaru. Kanaaf isaan waan hin taanetti isin erganii jechuudha. Biiroon gara biiroo seera qabeessa yoo ta'e jechuudha. Ammoo feeyyuu badee hin badu. Qarshiin keessan illee badee hin badu. Dallaalan yookiin baddii yookiin bakka qarshiin keessanis dalii garaa jechuudha. Warreen karaa dallaalaatiin dhuftan. Kanaaf gara seera qabeessan gara mootummaatiin yoo dhuftan sinii wayya. Amma namoonni tokko dhugaa dubbachuuf oduu rakkina kana beekan osoo rakkoon kun hundi itti baay'atu, rakkoon akkanaa kana osoo arganuu dafee nu haa dhufuu, dafnee biyya san keessaa baana jedhanii osoo beekanuu dallaaluma attuu tanarraan kan dhufantu jira jechuudha. Kanaaf dallaalan seera qabeessi hin jirtu. Kanaaf qaxxitaa kan qarshii kan hunda nyaattu dallaala malee gara seera qabeessan odoo deemtanii qarshii kun hundi kana hunda isin nyaatanii jechuudha. Biyyaansi yoo xiqqaate qarshiin isin kaffalattanii qarshii marmaraatii fi yoo kan waa biraa ta'e furuusas minaamina ta'e malee nazaadha kan deemtan. Qarshii kana hunda gadi naqxanii garuu gaafa bachittis hojii dhabdan waa lama dhabduu jechuudha. Kanaafiyyuu irraa of eeggannoo godhaa. Biyya kamiyyuu maan taane piroosesii akkanaa kan qabu dallaalan qarshii hedduu kan si gaafattu yoo ta'e dhugaa dubbachuuf hin dhaga'inaafi. Kanaafiyyuu dallaalan hojiin ishii hojii miti. Qaxxitaa biyya arabaa deemtu yoo ta'e seera qabeessa gara biirootiin. Maaliif yoo barbaadde isaanitti qaxxisaa bilbiltee ta'uu jijjiirratta. Dallaalan duraan deemtee isaan wanti ati biiroo beektu hin qabdu beektanii. Amma biiroo dallaalanii yoo ta'e inni bakka biirumaa bakka ofii dhuunfaa hin jiraa miti. Kanaafiyyuu yaa obboloota koo kanatu jira. Sirriitti of eeggannoo godhaa isiniin jedha. Dhugaa dubbachuuf ijoollee hedduutu bu'aa jira yeroo ammaa kanatti. Namoonni dhiiraaf dubartiidhanii kan bu'aa jiranidha jechuudha. Yeroo ammaa kanatti biyya Qaatar akka Dubaay miila dabarteetti jechuudha. Amma Qaataris yookiin hin cufu. So akka Dubaay yeroo san namoonni itti baay'atanii bakka namoonni asitti lubbuun isaanii darbee waa meeqas qayya'amanii bakka dhugaa dubbachuuf nama jibbisiisa ture ግን hin cufame. So cufamnaan tasgabbooftee jechuudha. Nama immoo asii dhaabbannaan yookiin Saawudii deemuu yookiin immoo Qaatariidha bakka. Kanaafiyyuu sirriitti warreen deemtan ganaa deemtan sirrii ta'ee warreen immoo alaamaa biyya sanii dhaquuf barbaadan illee dhugaa dubbachuuf sirriitti qorattan malee hin deeminaa jechuudha. Odoo birrii dhugaa dubbachuuf qarshii kaffaltii gaarii kan kaffaltu taatee haa ta'u. Namoota odoo argaa jirtanuu immoo gaafa nama argitanii kuni akka carraati jettanii gaafa deemtan achitti rakkattanii kuni rakkoo cimaadha. Kanaaf waan akkanaa kanarraa immoo
nama sanirraa ilaaltanii irraa baratuu qabdu namoota achitti rakkataa jiran kanarraa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko viidiyoo isaanii hedduu takkatu jira kaleechumarree beektanii akkanatti ta'aa jiru jechuudha. Namoonni haaran qarshiin qaban maaliin qabanii akkanatti bakka baay'ee takkaan nama gaddisiisanidha. Siniin jedha obboloota kooyi warreen yuutuubii kanaaf haaraa taatan laayik sabskraayibii gochuu hin dagatinaa siniin jedha. Egaa namoota baay'eef sheerii godhaa wal dhageessisaa turtii gaarii qabaadha.